يسير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معشر الإخوة والأخوات، Afrikaan tun gisee robe connection isiitii fi wanni isii ifaan isiitii isa kumaa fi dhiifama nu godhaa isiniin jecha dhihaadha. Baarakallahu fiikum. Deebine kunoo deebine, ammoo ni dhagama. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ammoo dhagama. Maashaallah, maashaallah, baarakallahu fiikum. Alhamdulillah, rabbi nagaa walin nu deebise. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuhu. Allaif gaafii yoom na gaafatte yaa akhi? Gaafii tiyya naan deebisne. Wallaahi yaada dhugaani gaafii nama hedduu gaafata. Eessarra gaafatte yaadadhu sirritti dhiyaadhaa. Duuba insha allahu ta'ala amma seenaa gartee sahaabticha kanaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sahaabaa jeyna ajaa'ibaa kana insha allahu ta'ala laallaa dhiyaadhaa. Baarakallahu fiikum. Haya, ni eegalla. Mee warra reefu yaaboo kute jechumaan kute share godhaaf insha allah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Haya, baarakallahu fiikum. Warra reefu kute sanis insha allah gizee irraa baane booda gaafadha. Gizee irraa baane booda gaafadha warri gaafii qabdan insha allah. Walumaanuu, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warra baranaa kan bareeddu walumaanuu dhiyaadhaa. Duuba baarakallahu fiikum. Haya, daqiiqaa 1, daqiiqaa 1 booda ni eegalla insha allahu taala. Daqiiqaa 1. Haya. كيف بك ساقا. هيا خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. دوبا إن شاء الله تعالى arraan tana seenaa gartee sahaabtichaa beekamaa taariika islaamaa addunyaa tana guutuu keessatti jechuudha. Gizee garii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa balaaf si kaasee beektaa khayri si jijjiira. Sahaabtichi kun seenaa ajaa'ibaa qaba. Duuba Suraaqa binu Maalik. Seenaan isaa gizee gartee garii garaa nama nyaatti, gizee garii nama kofalchiifti. Akkasuma ammallee gizee garii waan gartee dubbii haala islaaminaan tun itti dhufte akka malee nama yaadachiifti. Duuba insha Allahu ta'aalaa كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى. رسول صلى الله عليه وسلم waan jeen mee akkam garta yaa Suraaqa wayta gartee shawaaliyaa dahabaa, shawaaliyaa dahabaa lameen gurguddaa gartee warra Kisraa uffatte akkam garta jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ajaa'iba Rabbiiti bar. أحبك الله الذي أحببتني له أخي الكريم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يهدو شيخنا إن شاء الله تعالى. دوبا mee akkam garta je'een guyyaa gartee shawaaliyaa lameen mootii Kisraa uffatte. Kisraa jechuun mootii gartee Araba kana bulchu, lafa Shaam kanaan gartee Kisraa jaan. Zabana sanitti ummata gartee Yahudaatii fi lafa Shaam tana alaa kulli haal as bulcha. Mootiin kun mootii Kisraa jaamuun beekama jechuudha. Akkam garte guyyaa san jeen. Duuba هبت قريش ذات صباح وجلة مذعورة. Guyyaa tokko Qureeshiin lafaa kaate jaan. Ganamaa gizee lafaa kaatu haala gartee sodaattuu taateen, rifattuu taateen, weerartuu taateen jechuudha. Maaliif? فقد سرى في أنديتها أن محمدا قد بارح مكة مستترا بجنح الظلام. دبي تكاتو إسي هجي دبينتون دبي قرتي محمد خنو إدبر دكنا خيسا قرتي إسن جلا بافتي لخوتي جرا بكا لخوتي تو لخوتي جرا غنان أركتني دبي جامتو أغيان جيبو guyyaa tokko akkuma ganama lafaa ka'anii ilaal isaanii kanatti waaree tana gaa akkanatti gartee naannawa gartee makkaa kanatti maali kaabaa kana wali qabamanii haasawanii beektaa isaan ganama ganama aadaa irraa akkas qaban amma isaanuma achi wali qabame yaa harree maal asii gootan unoo Muhammad eda isin jalaa baafate janiin dhufanii akkam taatan amma wayita kana gurguddaan isaanii dhugoomsuu didan jedhu dubbisan haa محمد سنجل أبافته إيسا بافت إيسان يوم خليها سنجروني جاني بر أما ويتدبين تنيسان جيسيغا واندفعوا يبحثون عن النبي صلى الله عليه وسلم في كل دار من دور بني هاشم غند غرتي منين بني هاشم غند بني هاشم إبيد غرتي غوس إيساني تنخيسا وان جامتو بكتا كرانفني إنيو لخيسي بربادة ولين غهن جيبو gartee eenyutu gartee Muhammad eenyutu dhokaysee ganda gartee Bani Hashim kana keessa barbaada waliin gahan je. وينشدونه في كل بيت من بيوت أصحابي فاميلي إساء تنغرتي ور إساء خنا من إساء من غافتن قبنجي حتى أتوا منزل أبي بكر رضي الله عنه hanga gartee mana أبو بكر رفرت من قرتي صحابة إساء هند ديمني قافتن فخرجت إليهم ابنته أسماء أسماء أنبر قباتي دبست إذا إسان دفن إنيو نوتي جانيني بر فقال لها أبو جهل أبو جهل نجين عليه لعنة الله أين أبوك يا بنت انت لتو أباك يسجر جين أبو بكر باني جتشو دبا ويتخنى فقالت لا أدري أين هو الآن هم بيخ والله قري سانجرن جتت عصمان ويتيسين كنتن فرفع يديه ولطم خدها لطمة أهوت بكرتها على الأرض يا بولا الحركيسة والخاسيتو مجيوني خبلي مجارسي أبارة ما الأمي قادرانو حركو الخاسي خبلت تقلك سجي أسماء رضي الله عنها سيقالي dhawiinsa forora isii gartee isiin gurra kaayyattu lafatti irraa darbee kabale je wayta kana duuba جن جنون زعماء قريش حين أيقنوا أن محمدا غادر مكة نمرات تجي قريش جزي قرتي محمد مكة خيسا به بيت نمرات تجي أكا قرتي نما قرتي لبو إساء أبيت يجو مرات تجي بو قريشين وجندوا كل من لديهم من قفات الأثر لتحديد الطريق الذي سلكه نما قرتي سلاوا قرشو بيخ تكاو قرتي بساسة جان هنده بر قرتي خاتي بر خاني ولين ديمنجي نما سلا بساسة جان هنده قرتي خخرا خنا بيخ هنگا قرتي سينا مالي هنگا قرتي قد ثوري رفنت ويتخنا قرتي قال لهم قفات الأثر والله ما جاوز صاحبكم هذا الغار نمني ما خرا ديمو أفان رفي وان جانين والله قربان سنبر بعد خون غارة خنا بيرن دبري نانو ما خنا بربادا جانين أمو ويتيسانا كنا جانين أمو كسما وجنو نمني كنا وري كنا جين كون سلاغرتين دو قري فقد كان محمد وصاحبه في داخل الغار إرجما ربي في صلى الله عليه وسلم صاحب نساء أبو بكر الصديق قدوم خانا خيس جيران قد قرتي قد ثوري خان قدوم خانا خيس جيران وكانت قريش تقف فوق رأسهما قريش متمساني قباد أبتي إسان قافت تجيبه حتى أن الصديق رأى أقدام قريش ها أقداء القوم تتحرك فوق الغار hanga gartee Xarafa gaara godaa kana gubbaa miila isaanii kophee isaanii hanga arkutti Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wayta jalaa wallaale. Fadama'at aynaa, ijji isaa imimmaan dhangalaafte jee Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, ijji isaa imimmaan dhangalaafte jee if gubbatti isaan kana laale. فنظر إليه رسول صلى الله عليه وسلم نظرة نظرة حب ورفق وعتاب. إرجما ربي صلى الله عليه وسلم لالcha rifannoo, laalcha jaalalaa laaleeti Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu waan je'een, odoo garte inni kanan je'inin ergama Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu waan je'een dafee: "Wallaahi maa alaa nafsii abkii, wallahi yaa ergamaa Rabbii, barti jaabootti hin jiru" jeen, ha, "walaakin makhaafata an araa fiika makruuhan makruuha yaa rasuul Allah, yaa ergamaa Rabbi, sii gartee ummanni kun waan jibbu, waan hin jibbu sirraa arkuun sodaachuu jira" jeen. "Yaa ergamaa Rabbi, santu na boochisu jira" jeen. Allahu akbar! Laalime, dhiira gartee diin kanaaf lubbuu ifii wareeyde, dhiira ergamaa Rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam lubbuu ifii wareeyde. Kaarraan tana gartee nuti gartee gizeeniif ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam Awurooppaarraa, maalirraa, biyya taanirraa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam arrabsan wahittuu ni saamne. Gizee wanni siyaasaa xiqqoon takka lafaa kaate, maarriyyoon maarriyyoo je'e jedhan, maarriyyoon maarriyyo maarriyyoo kaate wulii miila baaftee jechu. Shuuf, hanga gartee diin islaamaa qalbii teenya keessa jiru, obboleeyyan kiyya. Hanga gartee nuti aqiidaan teenya gartee hangam takka sahabaa sanitti, sahabaa sanii wajji walitti dhiyaatti. Jannata isaan barbaadan san barbaannaa dhugatti. Subhaanallah, Allahumma arhamna. Duuba فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نجئن مطمئنا سبتشيس هالتين: "لا تحزن يا أبا بكر، هي الدوين أبا بكر، هي الدوين" جين. "فإن الله معنا، ربي نوجن جرا." دوبا ويتخنا ربي سبحانه وتعالى زكي قلبي أبو بكر الرب سيتي أبو بكر قد خيستها أي أمة خان إف لالا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم إجال لالا إساني كان جرو خنا إيغنا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي تيوان جين أبو بكر: "والله يا إرجما ربي، برودو تكون إساني ميلو مسا كان قلالي نو أركي" جين. أما أسقى قلبي إنما توني سبت سيقلته برودو تكون إساني ميلو مسا لالي بر يا إرجما ربي نو أركا جين. إرجما ربي صلى الله عليه وسلم دوبا وانجين: "ما ظنك يا أبا بكر، أبو بكر ما لي أدس جينتي باثنين الله ثالثهما؟" نملم قصدي سوني ساني ربي. الله أكبر! نملم قصدي سوني ساني ربي، ما لي أدى أبو يا أبو بكر جينتي إفرات ديس دلقاتين يامتني ها. الله أكبر! دوبا ويتخنا وهنا سمع فتى من قريش يقول للقوم. أما ويتخنا دوبا mucaa tokko dhagayan je, goda keeysaa mucaa tokko dhagayan ka warra Qureeshii kanaa waa himu. فقال له: "هلموا إلى الغار ننظر فيه، خطا goda kana keessa lallaa khottaa" jaan. Mucaan manguddoo Qureeshii tanaan "Goda kana keessa lallaa khottaa" jaan. Ajaa'iba Rabbiiti, dhageeffadhu gaa. فقال له أمية بن خلف، akkana dhufee gaaboo jaarsi mukubbaan guddaan gartee warra mushrika waan jeen duuba Umayyaan ساخرا haala hanjamaatti godhun: "ألم تر إلى هذا العنكبوت الذي عشش على بابه؟ Aboo, isin fayyaan qabdanii hin harkitanii?" jeen. Sharaaratti saaphaphuu tagartee goda kanarratti mana jaarratte, goda namni keessa jiru akkamii mana irra jaarratti jeen. Silaa gartee gubbaarra sharaaratti yookaan gartee saaphaphuun gubbaarra hin jirtu. "Hin harkitanii?" jeen. "Isin fayyaan qabdanii maal kana keessa laaltanii? Minurraa dhiisa" jeen. Kun gonni fufuu gartee saaphaphuu nu balleessitee jirti. Ajaa'iba Rabbiiti bar! Wayta kana duuba والله إنه أقدم من والله إنه أقدم من ميلاد محمد. بوخن inuu gartee zabana ammaa namni keessa seenuu dhiisiti, nabi osoo inni nu mataan Nabi Muhammadun dhalatin gonni kun as jiraati, dhiisaa jeen. Kan غير أن أبا جهل Ammoo abbaan Abaa Jahal qaala ni je, wallaati wal Uzzaa jeen. Laatii fi Uzzaan kakadhe, innii la axsibuhu qariiban minna yasmacu maa naquul wa yaraa maa nasnac. Wallaahi Laatii fi Uzzaan kakadhe jeen. Silaahuu gartee inni naannuma hanga nuti jirru kana keessa jira jeen. Ha garte waan nuti haasa'unullee bakka jiruufuu dhaga'uma jira jeen. Shayxaana beektaa jarri waan nuti dalaynullee godhuma jira jeen. Barbaadaa naannuma kana jira. Abaa Jahlii jaa beekadhu. Walaakin sixirahu raana alaa absaarina. Ammoo gartee sihirii isaatu ija teenya jaamse malee numa asuma jira jeen, naannuma kana jira, sihirii isaa ija teenya jaamse. Muhammad baantan kana sihiruma isaa ija teenya jaamse jeen. Duuba bayda anna Qureeshan lam tanqus yadahaa min amri al-cuthuuri ala Muhammadin. Qureeshin isa gartee deemtee barbaaddullee irraa muranne gara ni baafnaa mi ni baafna jaan akka baafnettu. Amma wayita kana duuba waan godhan, Qureeshin deemteeti gartee gosa karaa gartee silaa Makkaa kanarra qubattu. Makkarraa eegaltee hanga Madiinaatti warra gartee isaan deemee isaan keessa waa labsu gallakkifte je. Maal labsan jennaan, anna man ya'tiihaa bimuhammadin hayyan aw mayyitan falahu mi'atun min karaa'imil ibil. Namni gartee Nabi Muhammad qabee fide, jiraa tahee du'aa tahee, namni Nabi Muhammad, namni gartee Muhammad qabee fide, gaala gartee babbareedaa irra babbare irra caalaa gaala 100 qaba jedhaniin. Allahu akbar. Subhaanallah. Laalmee waan isaan dalagan. Dubbiin kaleetii fi har'aas waluma fakkaatti, beekadhu dhugaa. Akkasuma faamii dabri duuba. Gaala 100 qaba jedhaniin. Kana Suraaqatu min binu Maalik, amma gaa duuba dhageeffadhu seenaa Suraaqaa binu Maalik. Suraaqaan binu Maalik yeroo isaan akkana ja'an kana ummata gartee karaa irratti ummanni dhufee isaanii waliin tattaa'u itti haasa'u kana keessa jira duuba. Suraaqaan binu Maalik. Si galee ganda gartee Qudeydi jedhamu, ganda Qudeydi jedhamu ka gartee ollaa Makka dhihaatu, Makkatti ka dhihaatu, ganda kana jira, inni achi jiraata, ganda warra gartee keessaa tokko. Isaanii kanatti ummata hedduun taa'ee haasa'u dhufee namni gartee Muhammad jiraa ta'uu du'aa ta'uu qabee fide gaala 100 qabaa jeen. Wayita kana ja'an kana suraa fa'idaa maal jedhuuba, Suraaqaan dubbii tana qat jettee dubbiin gurra buute. Wayita dubbiin tun gurra buute lafaa utaale, takkitti lafaa utaaleeti. Ummata gartee gaafa jaahiliyyaatti komaandoo beekamaadha. Suraaqaan binu Maalik komaandoo gartee akkaan jajjabduu, akkaan beekamtuu Qureeshiin qabdu keessaa tokko Suraaqaan binu Maalik. Lafaa utaaleeti ofirraa mataa hooqatee hariifoo ta'uu deemaa beek himman tana. Rifa akka wayita gaala 100 wayita gartee narra beekan jee dafee keessa deebi'e, mataa hooqate, akkuma gartee nama waa if jala laalutti gattaa'e. Ammaas Suraaqaan binu Maalik amma wayita gattaa'e maaliif jennaan, akka nam tokkolleen ittiin beeyneef akkas godhee jee duraan utaalee duuba. وقبل أن ينهض سراقة من مجلسه دخل على النادي رجل من قومه. Osuma isaan bakka san hin ka'in ammaas tokko kabir ol seene, gurbaan tokko dhufe ol seene. Waan je'e duuba, waan je'een gurbaan kun, gurbaan dhufe kun, "Wallaahi laqad marra bi al'aan thalathatu rijaalin, wallaahi gartee nam sadiitu karaa kana na bira kute" jeen dhufe gurbaan. Nam sadii nama taaten beeyne, ummata tokkootu nam sadii karaa kana na bira kutanii jeen dhufe. وإني لأظنهم محمدا وأبا بكر ودليلهما. والله أنما سدين سن محمدي في أبو بكر في نما إسان قچلچو سنتهم شكاجين جري سدين سن. ويتخنا دوبا فقال سراقة بل هم بني فلان، بوسن أبو لفا جين، أبو لفا، أبو لفا. ها ألا دوبا أي ديسا أي لما يسالا للال أبو لفا، أبو لفا جين. Yabxathuuna an naaqatin lahum adalluuha. Gaala takkaa jalaa bade gaala san barbaaduu yaa'anii bar jeen isaan. Abalufaadha anuun hin beeka isaan jeen gaala tokko jalaa bade gaala san barbaadu jiran anuu na dubbisanii kutan jeerree funtan. Nama safaaxaan seen duuba Suraaqaa gisee jaan. Faqaala rajulu la'allahum kadhaalika wasakata. Oo akkasi jeetuma ofirraa gurbaan callise. Dhugaa amma gartee inni isaan hin beekne beeke amma waan gartee inni kana jee tana dhugumaaf ta'anii. Oo jeetuma ofirraa ambar duraan isaaniin see jeetuma gurbaan ofirraa callise. Thumma makatha Suraaqatu qaliilan xiqqoo taa'ee jee Suraaqaan xiqqoo taa'eeti hattaa laa yuthiira qiyaamuhu ahadan mimman fi nadi akka gartee namni walgahii tana keessa jiru isatti hin beekne xiqqoo taa'ee jee. Falammaa dakhala alqawmu fi hadiithin aakhar wayita ummanni haasawa birootti seene insalla min beynihim wamadaa khafiifan juddumaa suuta luqqeetuma dhokataa ka'ee biraa bahe jee. Wayita ummanni gartee asii irraanfatanii gamma haasawa biroo kaasan ka'ee bahe. Dafee warra dhaqee waan je'een Jaartii isaatiin takkaawoo gartee haadha mana isaatiin dafi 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 jeen dafi farda kiyya fuudhii deemi gartee laga gabbu'i laga gartee gabbu'i laga keessatti achitti na hidhi jeen deemi. Akkuma gartee nama farda gartee akkuma nama akka inni dheeduuf akka inni gartee lafa gartee dheeduuf akka namachi hidheetti akkam dafii gabbu'i laga sanitti dafii farda naa hidhi jeen deemi. Ammoo isiidhaan akkas je'eeti wa amara gulaamahu mucaa isaa ajaje je bi an yu'idda lahu silaahu dafii gar je'een seeyfii tiyyaa fi meeshaa kiyya hunda naa fuudhiiti dafi mana duubaan naanna'i achiin gartee laga san gabbu'i fardaa achi kanatti gartee farduma dhiheeysi waa keessa kaayi jeen waanuma gartee akka tusii kee ilaaliiti dafi icha keessa naa gabbuusi icha keessa naa kaayi jeen mucaa isaatiin ammallee. Wa an yaj'alahu haya Leysa Suraaqatu li'ama labisa Suraaqatu Suraaqaan ni uffate jeeboo huccuu isaa tololaa uffateetti si galee akkasuma ammallee waan gartee silaa xiyyatti ofirraa deebisaniif kana kanallee dafee fannifatee wamtaxaa sahwata farasihi ka'ee gartee dafee laga gabbu'ee farda isaa gubba bee bar farda isaa gubba beheeti haa waxafiqa yughiddu seyra liyudrika muhammadan qabla an yaakudahu ahadan siwaahu dafee gartee kana muhammad kana dhaqqabee gartee gaala gaala dhibba san argatu ka'ee farda gubba behee bar ka'ee bar ammaan tana laal haa ni bararaa miti kaana Suraaqatu binu Maalikin faarisan min fursaani qawmihi al-ma'duudiin. Warra qubaan lakkaawamu gartee komandoo fardaa jedhanii warra farda laal miila lamaan gubbaa dhaabbatee farda barasiisu sani. Farda gizee jedhan gartee akka biyya keenyaa kanan sayin duuba kakamnatti gartee karaa gaaraa fa'aa ittiin deeman kanan sayin. Fardi laal lafa diriirtuu tana warri farda beeku gubba bahee laal gubbaa dhaabbata haata kana qabatee gubbaa dhaabbataan siin jee akka cululleetti. Gubba bahee bara ammaan tana laal farda kana ni ariyaa miti. Ha? Akka gartee makiinaan fiiduu miti akka barara sin jee boo. Gaala sana harkachuudhaaf jechuudha. Amma way osuma akkasi ce'uuti gaa wakaana ilaa dhaalika kullihi ariiban labiiban shaaciran nama gartee akkaan nama faxina nama wallisaa jechuun wallisaa nama gartee walaloo tana beeku warra gartee geerara kana akka ajaa'ibaatti geeraruu beeku Suraaqaan jechuun. Akkasii wajjin wakaanat furusuu min citaaqil khayli fardi isaa gartee aslii farda gartee arabaa jedhamee kalakkaa'amu farda kanarraa ijee farda dheerinni isaa asichi ga'u wayita laal miila kana akkana godhe meetira meeqa lafaa tanarra utaalu farda kanarraa ijee fardi isaa madaa Suraaqatu yaxwil arda xayya dachii tana maraa jee laal akka qilleensaa kana barara jee laakinnahu maa labitha ammoo waa hin turre an catharat bihi farasuhu fardi isaa gufatuu irraa hin turre jee fardi isaa ka duratti laal kiiloomeetira dhibba meeqa kana bararu kun waytanni gubba bahee farda kana laal akka qilleensaa kanatti qilleensaa kanarra kaasu fardi maan gufatin duuba wasata wasaqaxa an sahwatiha kufe jeboo Komandoon beekamaan duratti fardaan beekamu kun farda gubbaa kufe je. Ajaa'iba Rabbiiti gaaboo. Fatashaa'ama min dhaalika. Faalkaa laallate je ammaan tana. Faalkaa laallatuun maal jedhaniin gaa. Faalkaa laallatuun wanni tun hin taane jee jechuu. Haa hin taane dubbiin tun jee jeeboo. Waqaala maa haadhaa maali dubbiin akkana tabban laki min farasin jeeni jeeboo. Dhabami farda maali miti guyyumaan an sitti haajamee bilaash na goote jeeni jee fardaan. Amma akkana je'eetuma gaa وعلى ظهرها غير أنه لم يمضي بعيدا أماس خيه قبت ديبي أماس خير رخاي بر أماس في جنس هقو خيه قلوف من غير أنه لم يمضي بعيدا حتى عثرت به مرة أخرى أما اللي ترى لما دافر ديقو فتجيبه فازداد تشاؤما وهم بالرجوع أما درنو قرتي أكمل يفعل كلا التي خلاص ديبو في الرأي ديبو انتان دبين الران تناتون جيجي أرمني قرتي عداي سانتي فالكلا التي فما رده عن همه إلا طمعه بالنوق بالمئة سلانو ما ديبيا أمو والنساء أوركي قال دبا سنتو متاخي سجرجي قال دبا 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 قربان جوسان دقي سيمتي قربا أصو ديمولال بورسا قوتو مالا قراتي توبيا سناركي جاني بيتا جزير راول قبو مالا قوفا بورسان قراتي تنقوفا قا ويتا أركي لال أولقابيتما دبا دبا جيجيبو دبا دبا خلاص تاشتي چوبامبو دبا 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 jechaatuma deema jaalal umrii isaa guutuu maraatee jechuudha dhibba dhibba inni illee akkana gaa gizee achi as garagale dhibbaan mataa keessa jira duuba dhibba numa jaalal dhibba amma gaa ويتم خيام مسخ gulufu لم يبتعد سراقة كثيرا عن مكان عثور فرسه حتى أبصر محمدا وصاحبه ويتخيا سر أمتك كتقو gulufeji محمدي في قرتي أبو بكر الصديق ما نركن هاري رفتي قادو بين درانو جرخنا في دوت قبي في نبي محمد قبي دي بسودي ما بيت أمكت نبي محمدي في أبو بكر ما نركن ويتقرتي تقوش قلوف فمد يده إلى قوسه فوريتو ملال تيسا ها غوبو غبا خايجي نبي محمد دو دي ما بيخ سلاوق أبو دندو نبلا ما يساني eegan gartee qabuu hin dandeenye ejjeeseetumaan du'a isaa qabee geessa kaju fuudhee gartee xiyya isaa fuudhee gooboo gubbaa kaa'ate itti laallate jedhe. Wayita ergamaa Rabbiin laallatu sallallahu alayhi wa sallam laakinna yadahu jamadat fi makaanihaa. Harki isaa gooboo gubbatti hafte jechumaan. Subhaanallah. Suraaqaa binu Maalik nama kanaati gaayi insha Allahu ta'ala maal tahe achi booda eega gartee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhahuu keessan maal tahee waan jiru yoo Rabbi fedhe insha Allahu ta'ala boru walit deebina hanga gartee sagantaa boruutiin walit deebinutti irra deebi'a sirritti gartee duuba insha Allahu ta'ala naa bilcheessaa sheer waliif godha obboleeyyan islaamaa hundinuu gartee sheer waliif godha maaliif jennaan seenaa islaamaa tana yoo baranne wallaahi gartee gooloo guddoo takka nurraa haa islaaminaa tana gartee maal akka taate yoo warra gartee islaaminaa tana fide kana beeyne qofa beeyna yookaan islaama islaama khalaas salaatee boo maaliif salaatta salaata gaa salaata jee rabbiin islaaminaa dhagaa salaatuun yoo salaanne maali akkasii miti jechuudha duuba insha Allahu ta'ala shari'aa teenya tana seenaa isii beekuu qabna diin keenya kana seenaa isaa beekuu qabna sahaaba jechuun ummata akkam akka ta'an duraan akkam akka turan eegasi akkam akka ta'an insha Allahu ta'ala yoo rabbi fedhe ramadaana kana keessa waliin barra sheer waliif godhaa obboleeyyan keessanii fi kutaa lammaffaa boroo walitti deebina insha Allahu ta'ala هذا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.